Waadaa galtan hafeera barri sun. WhatsApp irra dhufta, waraqata kee hin argine taanaan taa'ee taa'een si gaafadhaan halkanii guyyaa. Hin dhufinaa gara WhatsApp. Lakkoofsa keessan qabna waan ta'eef. Yalla. Eegalaa yalla. Akkasii PayPal. PayPaliin illee ni jira. Amantii. PayPaliin na barreessi jedha kaleessa. Paypalicha na barreessi tan dabala. Amantii deemati WhatsApp irra deema. Amantumaa jechaa jira, amantumaa jechaa jira. PayPalii. Sirriidha laala. Jira. PayPalicha kan isaati akka shaffii fi zeerii waan ta'eef dhaqii PayPalii illee na barreessi achirratti maxxansa. Amma isiniifan dubbisaa eenyu walitti dha isaan. Mee eegaluu fi haga dandeesse ida ishii sammuudhumaan illee ta'u barreeffamaa illee ta'u warri jala jirtanus nuu ida'a hin barreessinaa garuu na adaba waan ta'eef. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Abdii Abdurrahmaan 3000 jette maali riyaala moo birriidha addaan nuu baasi. Addaan nuu baasa. Eegallee jirra gaa. Barreessaa deemuu qabdan jara keenya. Bismillah salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Daawwattoota keenya hunda keessanuu barakadhaa, galatoomaa, ulfaadhaa, lammii teessan bira dhaabbattan. Goonii gadaa €50. Waantiyyaa $100 Ameerikaa. Almaaz Abdallaa 5000 Itoophiyaati. Akka yaadutti jechuudha. Adda nuu baasaa. Maashaallaa jabaadhaa. Akkas barreessaa deemu. Jaallataa sabaa 5000 Itoophiyaa. Akkasitti hin beekna. Lakkoofsa WhatsApp dhahaa jedhaa. Bira katabaa deema. Yoo Itoophiyaa ta'e birri 6 bira katabaa, yoo doolaara ta'e doolaara 6 katabaa, yoo riyaala ta'e riyaala 6 katabaa obboleeyyan. Akkasitti kana hunola. Mubee warri Cash Appii fi warri akkaawwantii garagaramii warra karaa Suudii jiru lakkoofsa kan kee kana fudhateeti achirratti Wala ergamii. Cash Appii, wala Cash Appii, wala Zellii, wala PayPalii, wala akkaawwantii Itoophiyaa lakkoofsa kana save godhatee hi nuun jedha. Booddee baqaa jala argachuu hin dandeenyu. Hi yeroo jedhe PayPalii achirra jira, Cash Appii achirra jira, akkaawwantii Itoophiyaa achirra jira. Wanni hundi walitti qabsiifamee deemaa fi yeroo jedhe tuqaa tokko ergan hi jennaan akkaawwantii dhaqaa fi kan barbaadan fudhatanii keessaa galchanii screenshot godhanii nu erguudha. Maqaa jaraa barbaanna jedhe Ustaaz Rayyaan. Maaliif ni gargaaruuf ni gargaaramu baranaa addaan baafamu. Girichaa. $200. Amantii WhatsApp irra seen. Dhiifama waliin warri akkanumaan waadaa Fakkeenyaaf dhaggeeffadhaa siniin Please wal jala naa sobnu dabaree naa kennaa gargaarsa eegaleera waan ta'eef dhaggeeffadhaa al tokko la. Fakkeenyaaf amma nama dhufe isiniifanii malaan nama amma dhufe jechuudha. Macarashaan isaa Saa'udiidha. 4978 birrii Itoophiyaa 3000 jedhee akkaawuntii fudhatee deemee ka'e. Ammuma jechuudha. Nama haaraa dhufe isinitti himaa. Macarashaan 62 2619 dhuftee jirta. Hi jedhee akkaawuntii fudhatee ka'eera. Yeroo namni hi jedhee qoyyaa sin agarsiisa. Qoyyaa nama haaraa dhufu sin agarsiisa qoyyaa. Qoyyaa la. Dhiifama deeqaa tokko naa kennaana. Amma la namni kun dhufee hi jedhe. Maaltu dhaqeef ilaalaame? Hunda isaa ilaalaa waan dhaqeef. Akkaawwantii. Jalqabarraa Itoophiyaa jedha. Ittaaree Cash Appii, Zellii maal jedhe jechuun beektu birrii Itoophiyaa 5000 jedhee ka'e. Amma nama dhufu ilaalla walumaan. Nama haaraa dhufu ilaalla. Ilaala ilaala. Akkuma nu dhufee seeneen ilaa amma namni haaraan dhufee ka'e yeroo inni assalaamu alaikum jedhu kun akkanatti dhaqee fi maal jedhee barreesse 3000 Itoophiyaa jedhee barreesse. Waadaa diiguu hin danda'u ustaaz malli kun mala bareedaadha. Lakkoofsa jira kaala annu. Yaada bareedaa. Kana booddee gargaarsi akkanatti deebi'uu qaba. Cash Appii wanni keessan nuyi de PayPal. Nan dabala PayPalii nan dabala ilaala ilaala amma la dhufaara ilaala ilaala dhufaara namni kun arasee dhufaara. Waan waadaa galellee inni gargaaruuf inni hin gargaarre illee addaan baafama ustaaz wanni kun gaariidha kana booddee gargaarsa akkana malee hin taatu. Akka malee wallahi akka malee. ኢሳም Kijibaan hin barreessinaa. አንድ ሀሳብ መናገር ወይ ሉዛዬ ትችያለሽ፣ መብትሽ ነው። ከታች ይህን ያህል ይሰጣሉ እያሉ የሚጽፉት ማለት ነው። በጣም ብዙ ሜሴጆች እየመጡ እየሄድ ያለው እና መስጠት የሚፈልግ ማለት መርዳት የተናገረ ሁለት ሰከንድ የተሰጣቸው ይሄን ያህል ይሰጣሉ ብሎ ገብቶ ተናግረው ቢወጡ የተሻለ ይሆናል ብዬ አስባለሁ። እንደዛ እየቀለለ ነው። ቶሎ ቶሎ ነው የሚሄደው ነው። አሪፍ ሀሳብ ነው። በነገራችን ላይ እኛ የመጣንበት ዋነኛው purpose ኣችን አብዛኛው ሰው እንዲሰበሰብና ሰው እንዲመጣ ነው እና እኛ እንወጣለን። እየመጡ የሚሰጡትን ተናግረው አንድ ደቂቃ እየተሰጣቸው ቢወጡ ይሄ በጣም አሪፍ ነው። የቀለለ ነው። ለምን እንደሆነ ታውቂያለሽ? ለሚሰበስበውም ሰው ጥሩ ነው ብዬ ነው የማስበው። ያው ወደ አካውንት ነው የሚገባው። አንዳንድ የማይሆን ሳንቲም እዚህ ጋር የማያደርጉትን ነገር እየጻፉ የሆነ የሚሰበስበው ሰውዬ የበላ ነው የሚመስለው። ገባሽ? እንደዚህ አይነት ኢሜጅ ስለሚፈጠር ijoolleen waa godhuu hin dandeenye akkanumaan barreessuun gaarii natti hin fakkaatu. Waanuma gootan qofa barreessaa. Waanuma gochuu dandeettan qofa waadaa nuuf galaa. Dhiifama waliin. ብዙ ልጆች ለማሾፍ እዚህ ጋ ይጽፋሉ ይሄን ያህል ብሎ እና ቁጭ ብሎ ያ ይሄን ስለማቅ ነው። ስለዚህ ሁለት ሰከንድ Oromoo hubadhaa yoo miiliyoona meeqa ta'e nu beektu kanaan dura shakkii tokko hin qabaatinaa. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa dhufanii akka maallaqni kun maallaqni isin argitan qaqqabe feesbuukii isaanii irrattis tiktookii irrattis dhufanii ragaa isinii bahu. Shaabuddiin isa jedhu isa Itoophiyaas hin shakkinaa waa tokko iyyuu. Lakki Saayibuddiin ni beekna duraanuu Saayibuddiin raayyaa bira jiranii nutis ni beekna wajji jiraachuu turre wajji nyaachuu turre bakka takka wajji galuu turre Saayibuddiinumaan shakkina inshaallah saayiba kiyya dhiyaataadha. Okay, Hamza. Isaan akka jettuun loozaadhaan akka jettuun isaan siistama tokko goonee jettan beektaa viidiyoo bana damee loozaa fi isaan. Ayyee ustaz. Ayyee. Isii loozaa viidiyoon kafatuuti. Okay, ummata keenya ummata caalii warri amma dhuftan namni Obsi obsi takka ittiin dubbatu jira. Ayyee. Loozaadhaan akka jettuun amaaranyaan kiyya gurguddaa nama fotteessu tokko waan hin beekneefin afaan kanaan sin jechu jira. Wanni kana gooneef amma dura namootan hedduun beellama nuu seenaniititi beellama san keessatti namni 100,000 beellama nuu seeneeti fakkeenyaaf namni 50 qoftiin dhufuu ture. Waan saniifi bilbila irratti goonee namni bilbila waasaappii san irratti haayi je'e akka akkaawuntiichi irraa fudhatu nama san argannee jirra jechuu kana isatti wallee gaafanna yoon dhufe waliigalee kanaaf goone malee akka kana godhuu turree loozaa teenya yaada bareedaa nuuf fidde galatoomii je'in akkaan amaarinyaa kiyyaan si fotteessinee fi tiraansleetara godhadhe jin. ሎዛዬ በአማርኛ Kashabii irratti haayi jeenaan akkaawuntii cufanatti erganiiran. Kashabii maqaan kashabii Mubarak kashabii maqaan kashabii eenyu? Aammee Finfinnee jedha. Mallattoo doolaaraa barreeffamee ka'ee Aammee Finfinnee irratti amantii magarsaa jedhee sii baasa. Okay, argadhe خلاص argadhe. I will send you $300 inshallah. Ayyee screenshot godhi macarashaa lakkoofsa keetii 0225 0225. Yeah, 9 9 15 kiya. Xumurishi 15dha. 96 15. Oo 62 51 kaashaappii irratti $100 qaqqabee jira abshir. Ergiti maqaa kee nu barreessi gaa. Maqaa keessa nu barreessi. Gana in ergine in ergine 300 in ergine in ergine. Kan biraati ustaaza kan biraati. Okay. 62 51. Ayyee akkasumatti fixame. Nayimaadha nama ergite kaate nayimaadha. Obsi mubee xiqqoo. ሎዛ ያቀረብሽው ሀሳብ ጥሩ ሀሳብ ነው። ነገር ግን ብዙዎቹ ቃል እየገቡ እዚህ ላይ መጥተው ተናግረው ይሄዳሉ። በኋላ ግን እነሱን ማግኘት ስለማንችል ምናልባት 100 ሰው ቃል ቢገባልን አንዳንዴ 50ው እንኳን ቃሉን ፈጽሞ አይገኝም። በአማርኛ ማስረዳት ያልቻልኩት perfect አማርኛ ተናጋሪ ስላልሆንኩ ነው ብለውሻል ኡስታዝ። እና ለዛ ነው እንደዚህ አይነትን ሀሳብ ያቀረብነው። አሁን ደግሞ ምን አደረግን? ስልክ ላይ ቀጥታ እዛ ላይ አካውንቱ አለ፣ ዋትሳፕ group አለ ይመስለኛል። እዛ ላይ ስልኩንም ማግኘት ስለሚቻል የሚገባውን ቃል እየተመዘገበ ከዛው ላይ እንደው ቃሉን እንኳን መፈጸም ካልቻለ ስልኩ እዛው ላይ ስላለ ደውለን መጠየቅ እንችላለን ነው የሚልሽ ኡስታዝ። Okay. አዎ group ሳይሆን ሎዛ hi ብሎ ብጻፍ ዋትሳፕ ላይ ዋትሳፕ automatically ለሱ ሁሉንም አካውንት ይልኳል፣ ወደሱ ወደ hi ላለው ሰውዬ ይልኳል። እና ከዛ በኋላ ካሻፕ ከሆነ ካሻፑን ይወስዳል። ባንክ ኢትዮጵያ ባንክ ከሆነ ኢትዮጵያ ባንክ ይወስዳል። ሁሉንም ባንክ እዛ ላይ ስላለ hi ብቻ ማለት ነው። Okay። አይ ጥሩ። Automatically አሁን ቀጥታ ኢትዮጵያ ወዳለ አካውንት ነው የሚገባው ወይስ ወዴት ነው? ኢትዮጵያ ላሉት አረብ ሀገር ላሉት የኢትዮጵያን ባንክ እንዲወስዱት፣ ከዛ አሜሪካ ላሉት ደግሞ ካሻፕ እና ፔይፓል። አሁን እኔ መላክ ብፈልግ በምንድን ነው የምልከው? በፈለግሽው። የት ነው ያለሽ አንቺ? ኢትዮጵያ ወይስ አሜሪካ? No፣ እኔ ስዊድን ነው ያለሁት። ስዊድን በፔይፓል። ፓይፓል አይቻልም። አይ። ፓይፓል። ይቻላል። ፓይፓል ከተቻለ ፓይፓልም አለ እዛ። አሁን ለምሳሌ ዋትሳፕ ቁጥሩን save አድርጊና hi ስትይ ማለት ነው ፓይፓል ይልክልሻል፣ ካሻፕ ይልካል፣ የኢትዮጵያ account ም ይልክልሻል። የፈለግሽውን መርጠሽ ትልኪያለሽ። ሁሉም ተጽፈዋል። Mubee laali gaa ergee jira. ኢስማ ትልክልኛለህ ቁጥር። Okay፣ ችግር የለም። $100 እልካለሁ እኔ እንትን ማለት። ችግር የለውም። እናመሰግናለን። ኧረ ምንም እንዴ። 96 Hamza. 96 Mubarak. Xumurri lakkoofsa isaa 96 15 Ameerikaa irraa $300 galchee waraqaa na ergeera. Eessa kono? Akkas bas. Abdurrahman. Kanaafan jedhe argitanii ustaaz. Hin taane ideaan kun. Arge bas. Wow, the Sis best erge. idea. Malee uummanni ustaaz miimeela waadaa galee badaam. ክሮነ 1000 1000 ክሮን ነዋ ሞድለው። Waan Sheekh Hamza, maashaallah. Itti fufi, itti fufi, itti fufi. Dubbadhu Abdurrahman. Waan jechuu fedhe obboleettii na dhageettaniimi. Eeyyeen. Wanni namni baallama irra fuudhu kuni baallama rabbiiti. Nama rakkataa gargaaruu jirra. Ummati kun sa'aatiin qaban ka jiraataniin beelli isaan fixu jira. Horii hin qaban, bishaan hin qaban, aanan hin qaban. Booranni aananiin beekama. Dhumachuu jiran obboleettiyya. Namni ofirratti amaanaa fuutanii waan kanneen kafalla hin baafna jettan. Yoo doolaara takkallee taate, yoo birrii takkallee taate, waan ofirra fuutan dafa ofirraa baasa. Please pay as soon as you can. Don't keep on yourself. You take promise, you have to fulfill your promise. Warra asirra jirtan guchufti. Promise keessan kana fulfill godha. Ofirraa baasa. Rabbiin horii keessaniif, ilmee teessanii, waa cufa Rabbiin barakaa keessa kaa'a. من كان لله كان الله له jedhan. Namni Rabbii fedhee waan tokko godhe Rabbi isaaf ta'a jedhe Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbi sodaadha, odoo cittuu timiraa takkallee taate ibidda sodaadha jedhe Rabbi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. اتقوا النار. Ibidda sodaadha ولو بشق تمرة jedhe Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Osoo cittuu wadhakkaa haga timira irraa sadaqattanillee ibidda sodaadha jedhe garte Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Amaanaa tana jabeessaa ofirraa geessaa. Isin nama 1600tu as keessa jira. Wallahi gartee 300 sadii kanaa yoo osoo baafne maallaqa guddaa baafna. Dhibba tokko tokko yoo osoo baafne maallaqa guddaa ta'aa deema jechuudha. Mee sadaqadhaa, بارك الله فيكم. Harka marattaniin taa'ina. Mee uummata dhumacha jiru kana haa baraarru. Bira haa dhaabannu. Rabbi isin bira haa dhaabatu. Jabaadha. Ayeesha Hamza itti بارك الله فيكم. بارك الله، جزاكم الله خيرا. Xiqqoo baaftan guddoo rabbi bakka isinii haa buusu. Obboleeyyan, addunyaa tanarratti wama lama faayidaa guddoon ka guyyaa boruu gartee ummanni jahannam keessa jiru irraa waywaatu. Warra jahannamiin maaltu jahannam isin naqee jennaan, قالوا لم نك من المصلين, warra salaaturraan turre, ولم نك نطعم المسكين jedhan, miskiina illee nyaachisuun turre. Waan babbadduu lama tan gartee jahannam keessa si naquudhaaf sababa sii taatu. Sadaqaan teetuni gaachana siif taate obboleessa kiyya. Ammaas rabbiif beellama seentee rabbitti hin taphatin. Wallahi rabbiif beellama seentee rabbitti hin taphatin. Arraan tana beela waan nyaachisa jettee Rabbi سبحانه وتعالى حديث القدسي keessatti Hayi. Yaa Amma- shakiyya Loon isinii WhatsApp kan biraa. Amma reef galchanii. Nan laallee nin beelawee nan nyaachifne, yaa rabbi atii rabbii caalamaa akkami beeloyta jennaan, lakki. Yeroo galchite galte waraqaa beelawee hin maqaa kee nyaachifne jedhan. Tanaafuu akka gartee nama rabbii geessee rabbitti taphachuu jiru isin jalaa taate hin taphatina obboleeyyan sadaqaadha. Wallahi sadaqaan hin taphatina. Waan nama kasaarsisu keessaa takka. Hin taphatina sadaqaan, lubbuun hin taphatina. Waan dandeenyu waan ni goona jenne ammumatti firraa godhu. Waan hin dandeenye immoo du'aa'uma bakka buusuudhaaf. Tana خلاص. Akkas dhugaa. Akkas. Ustaaz, adaraa uummataan waatsaappiidhaan ittiin hin dawwalina, lakkoofsicha irratti waatsaappiidhaanii jedhaatti dhaama. Akkaawuntii Waasappii fudhaa. Bilbila 85 kan fudhachaa jirtan kana hoggaa isin automatically hi takkaa salaamtaa jettaniin waasaappiin hoggusuma isin erga baankiilee hunda, yoo Ameerikaa jiraatte kaashaappii, yoo Suudii jiraatte wanni biyyaa baankii biyyaa tasaahi buddiin jentu achirraa hunda obboleeyyan. Wanni illee itti nuyi Mubaarak, Paypal illee itti nuyi waan san edit godhi. Edit godheera, namni sila na dubbise hin argatu PayPalii. Amma kaasee namni na dubbise PayPalii hin argata. Irra deebi'aa, warri PayPaliin erguu feetan irra deebi'aa, atitti Mubaarak dubbisaa ni argata. Hi jedha. Akkas obboleeyyan hi jaa. Hello? Malee hin dawwalina, hin 200? dawwalina. Nama dida kanan nama kumaa fi waa jalaa 200? kaasuun hin danda'amu. Okay. Kanaafuu ሎዛ በጣም እናመሰግናለን። Thank you. Kottu himi. Thank you, thank you. ኧረ ምንም ምስጋና Laa ያስፈልግም። laa. የተጋሩ ልጆች ይሄ Hin barbaachisu. ችግር አይደለም፣ ከእግዚአብሔር የመጣ Jaalan kennaa lakkoon qabaatu. ያለብን ችግር የሁሉም ዓለም የሚያውቀው ነው። ቢሆንም ደግሞ ይሄ ደግሞ በረሃብ ሰው No. ነው እና የቻልነውን የትግራይ ቤተሰቦችም ከነሱ ጎን ቆመን ያለንን ብንሰጥ ያለውን ፉግ አይባልም እና ሁላችንም ያለንን በመስጠት ከጎናቸው መሆን ብንችል በጣም ደስ ይለኛል። በእኔ በኩል ምንም ችግር የለውም። ኢሳም ስልክ አካውንቱን እኔ ብሩን ነገ አስገባለሁ ማለት ነው። እና እግዚአብሔር ይድረስላችሁ፣ እነሱንም እግዚአብሔር ይድረስላቸው እዛ ላሉት ለሁላችሁም። ሎዛዬ በጣም ነው የምናመሰግነው። ችግር የለም፣ እኔ አካውንቱን ልክልሻለሁ። ለሰብአዊነት ተሰምቶሽ እንደ ሰውኛ ሀሳቤ እኛ ጋር በመገኘትሽ በጣም እናከብርሽ። ምንም ችግር የለውም እና በጣም አመሰግናለሁ። አሁን መውጣት እችላለሁ አይደል? ወይስ መቆየት ካለብኝ መውጣት እችላለሁ? ችግር የለውም። መውጣት ትችያለሽ፣ ችግር የለም። እሺ፣ አመሰግናለሁ። እሺ ሎዛዬ በጣም እናመሰግናለን። Ijoolleen Oromoo as keessa jirtan Mashallah, dhugaa dubbachuu mashallah, jabaadha. Jabaadha, jabaadha. Yeroo deemiin jiru, yeroo taphni jiru kuni kumaatamaan lakkooftanii eessaa akka dhuftan hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee gargaarsaa yeroo haasa'amu kana maaliif akka nu jalaa baddan hin beeknu. Mee haaluma dandeettaniin uummanni amma nu jalaa miidhamaa jiru kun uummata Oromoodha. Kanaafuu haaluma dandeettaniin share godhaa, ijoollee warra quban qabaanneef akka dhageettii qaban gootanii garanatti akka dhufan nuuf godhaa hundi keessanuu. Guyyaa akka akkanaatiif Oromoon Oromoodhaaf yoo hin birmaanne guyyaa akkamiif Oromoon birmaata? Haaluma dandeettaniin. Keenya mee wal yaama, please, ol seenteen bahin. Har'a guyyaa rabbiin sitti haajamu, guyyaa haajaa namaatu naftu obboleetii fi obboleessa kiyya, wallaahi wabillaahi, guyyaa rabbiin sitti haajaa osoo hin ta'in guyyaa gartee ati lubbuu teetiif achi kaayyattu, waan rabbi bira kaayyattu, sinqii rabbi bira kaayyattu, guyyaa rabbiif achi kannattu, sinqii ta'e ta boru si fayyaddu si galee, guyyaa dhukkubsataa keetti wallaantu. Wallaahi nama hedduun beeka, wallaahi dhufanii dhukkuba badaa kan keessaan natti himatan, kanin gartee dhukkuba kana ka wallaanuu danda'u rabbi qofa je'een waan takka qofaan himeef obboleeyyan, wallaahi deema yataama gargaaraa qofaan je'een, guyyaa kaan deebi'anii rabbi na fayyise jedhan. Wallaahi Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi dhugoonfamaa irra dhugoonfamaa namaati, dhuga hima namaati. Maal jee? "Daawuu mardaakum bisadaqa," dhukkubsataa keessan sadaqaadhaan wallaanaa. Aboo si dhukkubaa, onnee si dhukkubaa, kalee si dhukkubaa, miilaa si dhukkubaa, mataa si dhukkubaa, kannadhu wallaani, wallaansa wallaan. Doktorri rabbii guddaadha. Si galee, seenaa hedduu jira ta sadaqaadhaan namni wallaane, dhukkuba namni wallaanuu hin dandeenye. Hamza barreessa jira. Rakkoo si jira, rakkoo si jirtu tana lakkoofsa kana godhaa deema, if wallaane sadaqaadhaan obboleessa kii if bira dhaabbadhu. Nama kana nama Suudii irraa maallaqa 200 kenni jedhu sanillee barreessan dhawagatama. Laa, jalaa nu barreessu jiran qeerroon, qeerroo jirta, akkama jiraatte, hiriirri takka ol darbadhuuti nu garsiisi. Qeerroon barreessaa jira. Akkasuma immoo warri maallaqa kannitan bilbila dhumti isaa 85 kana fudhadhaatiti salaamtaa qofa ja'a. Kunoo jira qeerroon, Allahu akbar, maasha Allah. Bilbila dhumti isaa 85 kana fudhadhaati WhatsAppitti naqa, hi qofa ja'an. Kunoo la, maasha Allah. Am Oromo First Zemzem, thank you Zemzem, wallahi. Jazakillahu khairan. Rabbi jannatan jazaa si haa kafalu obboleettitii. Amiin. Aboo qarshii Amiin, takkittiin ati kannatte, wallahi qarshii takkittiin ati kannatte gaachana jahannamirraa si haa taatu obboleessu. Amiin. Amiin. Gaaddisa guyyaa boruu si haa taatu, wallahi. Qarshii takkittiin ati kannatte. Har'a aayyoo meeqaatu lafa qabate harkisi. Daa'ima meeqaatu lafa qabate obboleessa kee. Naaf ati nyaanneetiti. Garbage keessa gannaqaa jira guddaafaa keessatti. Haadha meeqaatu gartee waan nyaattu dhabdee hafuurritti citee du'aa jira. Nama keenya bira haa dhaabbannu jara keenya. Saboo rabbii ja'a gameirra siigalee game taphannurra bar waan kanarra faayidaa qabaa fi duniyaa wal aakhira. Duniyaa fi akhiratti illee. Wallah. Beekaan Ameerikaa irraa ustaaza $200 du'aa kadhaa $200. Beekaa. Aboo rabbii beekaa gartee beekaa addunyaa tanaa si haa godhu jiin wallahi. Beekaa addunyaa As jirta amantii. Amantii. Amantii as jirta. Warri baharii barraa sibiratti walitti haa qabamu beekaa keenya. Amiin amiin amiin. Hajinnii fi insi ijjaamtuun sin arkin budaan sin laalin maallaqni kee maallaqa barakaa haa ta'u. Maallaqni kee maallaqa iimaanaa haa ta'u. Kiishni kee kiisha barakaa haa ta'u. Kiisha yeroo hunda garte ati rabbiin harka gubbaa si haa godhu yeroo hunda. Harka gubbaati. Sila harka gubbaa ta'uu baatte irra biraa hun dhaabbattu rabbi harka gubbaa si haa godhu beekaa keenya. Warri haga ammaa riyaalaa fi qarshitti kannachaa jirtan rabbiin keessa keessan tokko tokko quba qaba. Wallahi furmaata isin haa fidu ammatti. Mee Hamzaa keenya. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi kana jedhan. Irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Yaa warra dachii rahmata walii godha. Wal yaadadhaa, wal nyaachisaa, wal obaasaa. Rabbi isin yaadataa. Waan bilisummaan teenya booda aanteef wallahi amma bakka tana keessatti hubanna yoo aqlii qaban. Waan bilisummaan teenya booda aanteef asitti hubanna wallahi. Ollaa keenya quba hin qabne yaa jedhan. Sii galee. Akkasi Rakkoon tun sababaa isin nu dhufteef tana. Tana sababaa isin nu dhufteef rakkoon tun. Kanaafuu ifaa wallaannu dafne. Rakkoon hundi wallaansa qabdi dubbadha. Waan jechuuf dhabeetta yaa obboleettiya yaa obboleettiya. Rabbiin waan jedhu quraana isaa keessatti وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يخلفه jedha. فإن الله يخلفه بالتوكيد. Waa takka hin kennattan jedhe yoo isin kennattan hoo bakka isinii buusu malee hin dhiisu yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Asitti olumaayii waan jedhani fayyaa ilmee horii waan kan cufa keessa jirti. فإن الله يخلفه jechuun يخلفك بالصحة ويخلفك بالمال يخلفك بكل ما ينفعك في الدنيا والآخرة. Promise rabbiiti baallama rabbiiti. إن الله لا يخلف الميعاد. Rabbiin baallama ufii hin diigu. Rabbi iimaana gartee yoo qabaatee itti amantee kennatte rabbiin sirraa taqabbala sadaqaa kee taqabbalee diqqaatus guddatus isinii guddisa jedhe gartee akka hadiisa keessan nabii rabbi jedhe إن الله يربي صدقة أحدكم jedhe rabbiin hin guddisa sadaqaa tokkoo keessanii akka ilmee fardaa isin okaa nyaachiftanii guddiftaniit isinii guddisa. Gaafa guyyaa qiyaamaa dhayxu fuulduree rabbii ati kadagatte waan kennatte kana hin quban qabdu ammoo namni waan hadha kenne boru yaadatu beekan waan dabarsisan hin yaadattu ni irraanfatta. ولكن الله لا ينسى يكتب في كتاب عنده kitaaba isaa keessatti biratti barreessa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا يا rabbiin rabbiin dalaggaa nama waan gaarii dalagee takka wallahi jalaan balleessu ol kaahaaf jedha. Akkasi guddisee sadaqaa keessan ka sadaqattan kana ol isinii kaaha masgaba keessan keessa isinirraan baddu beekan. Sadaqaa horii dhidhiftu jedhan sadaqaan horii hin dhidhiftu waan itti keessa sadaqatu itti daratti malee akkuma rabbiin bakka isinii buusa jedhee baallama fuudhe san wallaahi mee rabbitti amanii waan rabbi jedhu kana jecha rabbii kana onnee kee keessa kaa'adhu. أنفق ما عندك kenni waan harka qabdu rabbiin wallaahi bakka sii buusa. Obboleessa kee yaa obboleetti tiyya obboleeyyan teenya ka dhumachuu jirtu sani rooba rabbiin irraa dhaabee rooba rahmata takka addunyaa keessatti buuse rooba bar rabbiini خلق 100 رحمة rahmata gartee dhibbaa uume dhibban san keessa takka callaa addunyaa keessatti gadi buuse. Atiin adda sadaqattu kuni rahmata 99tu jannata keessa jira takka addunyaa keessatti kenna. Laal rahmata takkitti isan diqquma namarraa ol qabee yoo jiru rabbiini ummati kun akkatti dhumata laalme maal jedha takka si isin jedha rabbi nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam هل ترزقون إلا بضعفائكم jedhan si rabbi rizqii isinii kenna seetanii yoo isin dadhabaa keessan biran dhaabatin. Yoo dadhabaa keessan callaa bira dhaabattan Rabbiin rizqii isinii badhise isinii kenna. Sababii gartee Rabbiin rizqii namaa badhisuuf namaa kennuuf sababa yoo ati dadhabaa da'iif rakkataa bira dhaabatte Rabbi rizqii sii dabalaa deema, sii daraa deema. Kanaafuu obboleeyyan tiyya, jabaadha, jabaadha, jabaadha. Osoo har'a wanni biraa hin jirte hin beeyna akka itti kennitan. Ammoo ka Rabbii kanatti jabaadha. Inna sheexaana lakum aduwwun fattakhiduuhu aduwwa. Sheexaanni gartee xilaata keessani, xilaata taasifadhaa jedha. Maaf jennaani? Fa innahu ya'idukum bilfaqri. Sheexaanni maali? Wanni inni baallama sii fuudha abboo yoo kennite bariin hiyyoomatta. $1 yoo kiisaa qaba dhadha yoo kennite maal nyaatta ati boru? Maal uffatta siin jedha. Ilma ta'e maal nyaachifta dheesse soba. Laal. Inni faqrii si yaachisa. Hiyyummaa si yaachisa yoo ati sadaqachuu feete. Sheexaana didi, waan inni siin jedhu harkaan kee keessa kaadhu baasi. Wallaahi Rabbiin keessa si deebisa. Rabbiin waan ati baafte yeruma san bakka sii buusa. Laa takhsha min alfaqri. Nabiin Rabbi Bilaali waan jedhe laal. Bilaal ibn Rabaah. انفق يا بلال ولا تخشى، ولا تخشى من ظل عرش الإقلال. ربي عرشي إرى سرا ديك آتي جتين صداتني ربي نسيكنا ربي سرا ديك إيسو وانا تكيس بركة كيس سيكايا يا بلال صدقة جين قلت نبي ربي عليه الصلاة والسلام إن صداتني ربي عرشي قباجر الرحمن على العرش استوى إسرا صداتني صدقة جين قلت أتيس أكسما صدقة جتش سن كبلالي جلامت جتش نبي صلى الله عليه وسلم كين نجفة نبي ربي نون جتش جرا. Kanaafuu dadhabaa keenya bira yoo dhaabanne rizqii yoo barbaanne, fayyaa yoo barbaanne, umrii dheerinna yoo barbaanne, rahima keenya haa sufannu, boorani rahima keenya.